Waan gaarii dalaguu irratti walitti nu qabee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti man amila saalihan falinafsihi jedha. Namni gaarii dalagee, toltuu dalagee, lubbuma isaatiif. Walaakin har'aan tana nu humaan beeyne mata matatti antiyyarraa ol haasa'e. Nu humaan beeyne Rabbi biyya tana nu fide. Walaakin Rabbi subhaanahu wa ta'ala dandeeyaadha. Biyya tanatti waa barannee diin jechuun taphaa miti. Akkuma reefu Sheekh Shariif jedhee, namni waziifatu da'wa, da'waa tana namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laaffisee fi daawaa godhu, kan irratti obsu, barsiisuu irratti obsu, ni xiqqaata, ni xiqqaata. Awwalan ustaada keenya Ibnu Abbaas, akkasumatti ustaad Amiir. Ibnu Abbaas wayita dargaggeessi gaaddisaa kun faaf jee itti lolees qabbanaa'eetuma qabee deemaan akka gartee ustaad Umar Ashrafaddiin Umar hedduu takka gartee nama obsee tasgabbii suuta si dhaggeeffatee eega siyaasaa waan si qabbaneessa. Haa ta'u duuba, namni kun wal keessa jira. Dargaggeessa ama 25 jira. Qaamata 30 jira. Qaama 24 fi ati 20 hanga 30 jidduu. Namni kun umriinis bilchaatee, ilmiinis wayita bilchaatee, shari'aan islaamaa dargaggeessa irraa wayita dubbattu manguddoo irraa illee dubbattee, manguddoon akka gartee dargaggeessa kana qabdee deemtu. Duuba Ustaaz Ibnu Abbaas biitii gartee isaan itti deeman biyya alaati. Keeniyaa kanarraa ustaazota hedduu, sheekota hedduu deemee, walaakin kaasii deemee daawaas qabatee achitti masgiidaas tajaajiluun irratti Rabbii subhaanahu wa ta'ala sabaata kanneefi irra jabaatees ni jira. Agartee soogidda bishaan bu'ees akka gartee soogiddi gidee bishaan keessa seene ni dhabama. Aanan bishaan gizee aanan keessa seene maaliif deebi'a? Aanan ta'a. Aanan ta'a. Namni hedduun akka malatti jiruun yoo rabbummaa nama gargaare malee ni ulfaatti. Ni ulfaatti. Afrikaa fi biitti gartee faranjiidha. Kamaa bayna samaai wal ardi. Musamii fi dachiiti wal dhabdi. Hedduu takka gartee himmaa, uluwwul himmaa waan jedhama. Kaayoo jabduu yoo qabaatte, ati kaayoo keetirraa wanni si deebisu hin jiru. Garuu immoo hin beeyne achitti biyya achiillee odoon dhayne murteessuu hin dandeenye. Waan agarru malee. Maaliif rijaalli dhiirti namachi dhaqee achitti fatanaa san dabre dhiira jennaan. Akkasuma miti. Nutilleen asii gartee wanni asii gartee ciiyyi hin jiru. Jechuun akka gartee nama jabaa if godhuu hin dandeenyu jechuudha. As ta'aa jechuudha. Namachi dhaqee beeka nurra. Namachi dhaqee nurra beeka. Fakkeenyaaf asii deemee achittis dhiira tahee jabaatee asii as deemee san gartee kafatanaa dabree jechuudha. Duuba insha Allah ustaada keenya Amiris, Ibnu Abbaasis hedduu takka gartee namni kun diiniif yaaddawee. Reefuma waan gartee Ustaaz Amiirirraa yeroo hedduu nama haaree dhufu kana lat godhee gartee gamanatti as darbuu sana sirri beeka. Sigalee haplif godhaa jechuudha. Wanni san wanni nama agarsiiftu yaadda'insa. Yaadda'insa gartee obboleeyyan keenya jammaa gaaddisa Islaamaa. Gaaddisni Islaamaa yoo dhugaa dubbannee dur gaafa gartee Sheekh Sheekh Abdii Hussein faan yoo fasaanni argamee dubartii hijaaba darbitees nama fooqii irra badii dalagu cufa friend qabu maqaa dhaheeti maayikii qabatee dhukkee irraa kaasa. Hanga garii gartee asitti ol maratee karaa lamaa masgiida dhufta gartee. Duuba sodaa Ustaaz Abdii Huseeniif, sodaa Sheekh Abdii Huseeniif dubartiin hijaaba malee hin deemtu, karattis qabee itti dubbata. Namni amma xiqqoo xabiyaa san qabu eega Sheekh Abdurahim dubbii san fudhatu. Maaliif? Wallaahi Rabbi haa gargaaru. Ati alaa kulli haal Rabbiin fideetii jammaa gaaddisa Islaamaa kana dhaabe. Jammaan kun fasaanni yoo argame oguma san muhaadaraa godhee dhahu. Yoo ni takka argamte ganda mataa keessa dhawan. Ganda yoo mataa keessa dhawan malee gandi salaata dhiisee dhabamaa beeku. Sigalee gandi nama dilan salaanne kana, nama gartee sodaa Rabbii hin qabne kana, nama akka malee ta'e kana eenyu akka malee godhee jette ulamaa'i sheekootti du'aanni irraa usuu qabu, hawaasa irraa usuu qabu. Ibnu Abbaas gaaddisa kana qabee hedduu takka gartee fatanaa beektaa, namni namaan deemu waa hedduu obsuu qaba, garaas bal'achuu qaba. Namni ati bulchitu kun, namni ati deemtuun kun nama 20 yoo ta'e, fakkeenyaa 20 kana keessa tokko jarjaraa, tokko afaanii lola, tokko cal jeetuma waa keessa sii qabata. Hedduu akkuma gartee fuulli keenya kun addaatti adda adda. Duba kana cufa danda'anii deemuun hin taphaa miti. Waan jennu akkuma gartee ustaadni keenya jedhe, sheekni keenya reefu dhaame, Sheekh Shariif waan gaarii dhaame. Tokkoffaa sodaa Rabbiiti. San gubbaan gartee sabaata. Sabachuu. Ibaadaa irra jabaachuu. Namni hanga danda'u gartee zikrii heddummeessee daawwata. Daawaa kana gizee dura lubbuu ta'e itti fayyadama. Mee ati Islaamaa namni akkaan daawaa godhu mee Itoophiyaa kana deemiti. Baatii 2 taa'ee kottu mee. Waan fidde waan deemtuun ganna hin dhiqoo dhuftan. Hadara dubbii akka malee. Xiqqoo malee gartee dubartii harka fuudhuurraan deemi. Akka malee dubbiin jabdu. Haya, yoo gartee achi deemtee hoo biyya kawaajaa jirti. Galee jarri hadaraa jechuudha. Kanaafuu wanni gartee nuti obboleeyyan keenya dhaamnu daawaa tana lubbuma ofiitiif jee akkuma reefu sheekni jee daqiiqaa 20 waan ta'a, daqiiqa 10 waan ta'a. Gabbayiituma gartee akka gartee Masritti beektaa gidee namni training godhu dhagaa walitti qabanii "Yaa Hajar ittaqillaa" jedhan, gartee dhagaa kana walitti qabanii training godhu jira beeku. Akkaataa daawaatti godhan gartee wanni godhan. Kanaafuu ani akka gartee ijoolleen obboleeyyan keenya, ustaadonni keenya, dargaggeessi keenya ka gartee gaaddisaa hedduu takka gartee waan inni nama gammachiisa, dalagaa nama gammachiiftu, dalagaa gaarii ta isaan itti jiran tana, ta isaan sheekotii biyya tanaarraa, ulamaa'ii biyya tana keessa jirturraa, nam meeqarraa bikka bu'anii hawaasa kana qabanii deemuun baay'ee. Shamarran keenya namni gartee nurraa qabee deemuun isaanii, hawwan keenya qabee namni deemuun isaanii, dargaggeessa keenya kana qabee namni deemuun isaanii. Walaakin bi'idhnillah insha Allah. Bikka deemtanitti Rabbi isin haa milkeessu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni danda'a. Yaadaa muraada keessan inni Rabbi isin haa guutu. Hamtuu gartee balaa isinii fi ilmaan keessan irraa illee Rabbi haa qabu. Isinii fi ilmaan keessan irraa illee Rabbi haa qabu. Haadha mana keessaniinis Rabbi gartee umurii isinii haa dheeressu. Waliin gartee haala gaarii warra waliin jiraatu Rabbi isin haa godhu. Immoo biyya sanittis akkuma gartee Naayiroobiitti harkan kanninitti gizee achi dheedhanillee harkan kanninaa. Akkana jettanii harkan kanninaa abada. Walaa hawaa lubbuutiifis walaa biyya saniifis akka harkan kannin. Quluubul himmaa. Sigalee kaayoon teessan, target-ni keessan akkuma Naayiroobii sanitti daleeynaa sammuu teessan seef godhii deema. Akkasii inshallah Rabbi isin haa milkeessu. Salaamu alaikum. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله.